Jechoota afur qofaan gartee khayrii diinii fi duniyaadhaa tan walitti sii qabdu du'aa'ii bareedduu duba. Khayrii diinii fi duniyaan qabu hundaahu jechoota afur qofaan du'aa'ii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kadhattee Rabbiin khayrii diinii fi duniyaa walitti qabee sii kanna subhaanallah. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله. Gaaf tokko sahaabaan tokko deemaa dhufee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam bira ergamaa Rabbiitiin je'e: yaa ergamaa Rabbi, kayfa aquulu hiina as'alu Rabbi, hoggani fi Rabbii kiyya karadhu maal je'ee Rabbii kiyya haa gaafadhu, mee na barsiisaa yaa ergamaa Rabbii je'een duba. Fajama'a asaabi'ahu illa al-ibhaama, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hoggani fi dhaamuuf Allaahumma ighfirlii warhamnii wa'aafinii warzuqnii je'eeti qubbeen kana gartee akka dachaase ibhama isii tana malee. Jechoota afran kana qabadhu gurbaa, jechoota afran kana qofa Rabbii kee karadhu, yajma'na laka khayra diini wadduniyaa, gartee waan diinii fi duniyaan qabu hundaahu walitti sii qabdi, jechoota afran kana qofaan khayrii diinii fi duniyaa arkachuu dandeessa jeen ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Allaahumma ighfirlii warhamnii wa'aafinii warzuqnii, yaa Rabbi naaf araarami, rahmata naa godhi, nageenya naa kenni, akkasuma gartee soora si biraa tahe yaa Rabbi na soori. Du'aayi tana jechuu hadaraa hadaraa hin dagatin. Ji'a kabajamaa, ji'a rahmanni Rabbii dachaadhaan namaa kennamu kana keessatti du'aa'iilee akkanaa baay'isi. Rabbiin khayrii duniyaa fi aakhiraa walitti qabee nuuf haa kennu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.